السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نم دكو جيتي شي اسن صلاة تاجر اكسما سوما يسا باتي رمضان اكسا اكسما سراوي قبا عمرة في صلاة تاجودا اكسما زغرو يرو كوبا يسا تا وجي بدا وجتاجر كان اسلام ما كشت الاوات سنبوت دو غور سناني وبتا اني سربي نرارما قرچو اني سقرچاجر اما زغيل ما سدي وجي بدا كسي والفكاتو جتا انجرو اما سوجي بدا سن يرد ديبي وجتاجر اما سيف ما غافچو كان افكن de majira kana fu jirenya isa ka ta jijiramni kummali fi ana fu kamita ta guwa isa fo yesani aka dabalu gocun dandama gafi kai sani feddu la toma gafin kun na mota milionan lakka mani wantef na mata kokofa fi miti gafi kana wanga fatani fis gala toma gafi baje san mu kabuda me kana kofa furu biyala din maka na irratti hasa heddu kanera marsa cubbu na mota garille isan qaracha jiru qur'ana qaraa jiru umra fi ibadalle ojjacha jiru kan mawalin gochale bada ta kotokko irra fagaccu indandan yero ko ba isani ke satti ko kana ke sa kutalama kutale kana ke sa tokko kana kana furati kutan inni biro immo psychology da kutale sanas lamaan isaani ilaalu qabna me psychology ran jalqaba yero baaye wante f qofa waan mari kana qabna gama psychology hin ilaalu nuti kan ilaalatu qofa gama afuraatiin kana fi adresi gochum na yala gama psychology kana tikko hubachu qabda akka psychology kee sajira wantoonni ka kaasan ni jiru kana yechun halawwan murtaan ni jiru san sammu kee tolcha kemikala murtaa sammu kee sange satti gaddisu akkasumas wantoota tokko akka hojjetu sitaisa sajo murtaa kee satti isaanis warraga kaasan kana fu fakkenya dargaggeessa fakkenya jallaa tokko teenan kanname dargaggeessa tokko tarkaanfi tokko ilaalajira filma kana ilaalajira dubarti bareedu tokko ni arga akkasumas akkuma mul'ata tokko sana argeen sammuun isaani ka kaa filma sanas dabalatee ilaala waan baayyee hammatu tokko innisa akkas gochuu amaleeffata filma mataa isaa hin turre wanti isa kakaase tokko sana qofa ture namoota tokko tokko yeroo itti deddeebi'an appaartaamaa isaanii yookaan kutaa isaanii yeroo isaan ofuma ta'an yeroo masjida jiran immoo ifaada hin ta'u yeroo isaan ofuma ta'an akkasumas yeroo hiriyoota isaanii waliin jiran hin ta'u gaafii isaan ofii isaanii irra jiran ni ta'a. kanaafu gorsa keessaa xiqqo jalqaba nama as jiru hundaa fi ofii kootiifis isa adda baasuu qabda cubbuu yoom ta'a. yeroo ofii kootiin jiru bakka ani jiru yoo ta'u sa'aa meeqatti ta'a akkasumas yeroo rakkoo adda baasuu yoo dandeesse rakkoon immoo iddoowwan akkasumas haalawwan rakkoo haalota sanii jijjiiruuf yaaluun dirqama yoo dargaggeessa taate ati immoo rakkoo qabda gosa wantoota jiran intarneetii irratti atis waan akkanaa ilaalaa jirta fakkeenyaaf laappitooppii siif kaa'e meeshaa mobaayilaa keetii kaa'e kushinaa itti kaa'e kushinaa keessa akka haati kee bira dabarbaa jirtuuf abbootiin keessan gara irraa deemaa jiran kutaa keessan keessa hin kaa'ina warri immoo istuufiin sana bakka mul'atu kaa'u san mana keessa sirkiriiniin kun ijoollee keenya balleessaa jiru isa dhuguma sana booda wantoota biroo gama hafuuraatiin rakkoo kana ilma namaa tokkoof waanuma jirudha rabbitti toobaa deebuu qabda sana booda deddeebii badii hojjettullee sababni isaas nuti khaxaa'una waan taaneef rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam akka ibsametti khaati'uunaa miti garuu immoo khaxaa'uuna nabii rabbi sallallahu alaihi wasallam kullu bani aadam khaxaa'a waan jaameef jecha khaxaa'unaan ammoo siigaa mubaalaqaadha haala isaan hayperpolaayizaayizii waan taateef jechuudha hayperpolaayizaayizii isteetii jedhama kana jechuun maal jechuudha afaan oromoo salphaadhaan kan dogongora irra deddeebi'udha irra deddeebi'ee akka khabbaas faada irra deddeebi'ee daabboo tolcha khaxaa irra deddeebi'ee dogongora kanaaf sunni ta'a cubbuun tokko tokko uumamuun isaa waan hin olleedha irra deddeebi'ee akkamittiin haa ta'u malee yoo dugda keessaa sammuu kee irratti yeroo ati toobaa goote duraa yaadaa jirtu torbaan booda achitti ani waanuma fedhes ta'e ammaas kana gochuufan jira yoo akkas yaadaa jirta ta'e duuba mataa keetti keessa qaa rabbiin quraana keessatti bismillaa faayata 38 keessatti waleessatti toobatu ilajina yaamaluun asayyaati ture. Toobaan namaaf miti nama kanaa miti kan yeroo hunda hojii badaa hojjechaa jiru isaan duraan isaa ala turan quraana keessatti bismillaa 3:25 keessatti walamuu sirrii alaamaa faalu waan hojjetan irratti hin ciccanii jecha rabbiin siiriyees gochuu qabda waada dammaqaa afaan hin dubbatame kun dubbachuu qabda yeroo tokkotti hin bo'u atiis gara rabbii deebitee dhiifama akka kanaa godha amanuu hin danda'u atiis hin gootu ati beektaa gara tokko adda baasuu qabda. guutumattuu kana irraa fagaachuudhaaf ofii kennuu cimaa yoo ofii keetiin hojjechuu dadhabde immoo gargaarsa hiriyootaa barbaade gargaarsa namoota ati amantuu barbaade yeroo tokko tokko akka nama qaanneessu nan beeka hundi keenya garuu yeroo tokko tokko gorsaa fi
agarsiisuu nu barbaachisa. Yeroo hubattus waggoota akka ture atis keessa bahuu hin dandeenye. Gargaarsa nama biraa barbaadu yeroo isaa amma kanumaaf har'a uummanni gorsa xiinsammuu fi hafuura akkas barbaachisaadha. Dargaggoonni hedduun gorsa kennuu irraa inni ta'u maatiinis gorsa barbaadu. Uummata kana keessatti amantummaa guddaa kan qabu kanuma. Sababni isaas kun konkolaataa ittiin ta'a. Nageenyi uummataaf ni ga'a. المغتصب وبكل القوة.